Ashama harkafuun akkam jirtu hordoftoota miidiyaa OTC Afaan Oromoo oduu yeroo kana isiniif dhiyeessina. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaatti haga xumuraatti nu waliin tura. Yaa'iin waliigalaa hafuuraa sabakaa idil addunyaa 44ffaa haala gaariin adeemsifamaa jira. Waggaa waggaan kan adeemsifamu yaa'iin waliigalaa hafuuraa sabakaa idil addunyaa 44ffaa onkololeessa afur bara 2018 bakka eebbifamuu fi qulqullaa'uun Abbaa Maatiyaas duree Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasota Itoophiyaa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Takla Hayimaanoot eebba isaaniin kan eegalame yommuu ta'u jalqabbii yaa'ichaa ilaalchisee ergaa abbummaa dabarsaniin miindaa tokko malee humna isaaniin qonnaan of jiraachisaa mana kiristaanaa naamusa gaariin qulqullummaan eeganii kan nu dabarsan abbootii kumaatama akka hin qabneetti har'a miindaa fi jireenya gaarii argachaa Waaqayyo akka qannoonaatti seeraan tajaajiluun nutti ulfaateera jedhaniiru. Haaluma wal fakkaatuun eebbifamuun Abbaa Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar ergaa abbummaa dabarsaniin barri abbootiin itti sodaataman manguddoonni itti kabajaman irraanfatamee arrabsoon akka gootummaatti nageenya akka gowwummaatti wal kabajuun akka duubatti hafuutti kan itti ilaalamu irratti argamuuf gaheen keenyas keessa jira jedhan. Yaa'iin waliigalaa hafuuraa sabakaa idil addunyaa 44ffaa haala gaariin adeemsifamuuf karaa waajjira teessoo Paatriyaarkiitiin qophiin kan taasifame yeroo ta'u mooraa bareechuu galma qopheessuun keessummoota simachuun sagantichi yeroo qabameefitti akka adeemsifamuuf taasisuuf hojiileen dursa hojjetaman gaarii akka ta'anii fi yaa'ichi erga eegalee guyyaa arfaffaa irratti kan argamu yeroo ta'u haga ammaattis sagantaaleen hedduu kan adeemsifamanii fi manneen lallaba hunduu gabaasa isaanii dhiyeessaniiru. Yaa'ichis sagantaa qabameefiin haala gaariin adeemsifamaa jiraachuunsaa gabaafameera. Yaa'iin waliigalaa hafuuraa sabakaa idil addunyaa 44ffaa haala tasgabbaa'een adeemsifamuurra darbee guyyaa jalqabarraa eegalee eebba qulqullummaa isaanii fi barumsa wangeelaa eebbifamuu abbootii garagaraan adeemsifamuurratti argama. Sagantaalee yaa'ichaa hafaniin rakkoolee mana kiristaanaa waqtaawaa ta'an furmaata isaanii waliin yaa'ii qulqulluu sinodoosiif dhiyaachuun yaadota saganticha irratti dhiyaatan keessaa filatamuun mariin irratti adeemsifamuun ibsa ejjennoof dabarsuun akka taasifamu himameera. Yaa'ichi onkololeessa 8 bara 2018 raawwii hojii bara bajataan biyyoota lallaba ramaddii isaanii irraa sadarkaa 1 hanga 3 bahaniif badhaasni kan qophaa'ee fi qulqullummaa isaanii irraa akka fudhatanii fi badhaafamtoonni addas akka badhaafaman ibsameera. Qulqullummaan isaanii meeshaalee qulqullaa'oo tajaajila hafuuraa itti gaggeessaa turan dhalootaaf akka darbuu fi akka daawwatamuuf kennan. Qulqulluun Paatriyaarkii meeshaalee qulqullaa'oo tajaajilli hafuuraa itti gaggeessaa turan mana kitaabaa fi kunuunsa hambaalee mana kitaabaa Hundee Araddaalee fi Kawaalota Aksuum Tsiyoon Kawaala Makaana Hiwoot Qulqulluu Sillaasee fi Qulqulleettii Kakuu Araaraaf kennan. Eebbifamuu fi qulqullaa'uu Abuna Maatiyaas duree Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasota Itoophiyaa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Takla Hayimaanoot Paatriyaarkii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa ja'affaa ta'anii erga muudamanii eegalee waggoota darbaniif Itoophiyaatti nagaan jaalalli tokkummaan akka jiraatuuf akkasumas waraanni gandummaan godaansii fi kan kana fakkaatan bulchiinsa mana kiristaanaatii dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa irraa akka baduuf osoo hin nuffiin barsiisaa turaniiru. Qajeelfama hojii abbummaa isaanii kennaa turaniiru. Ammas kennaa jiru. Kanumaan wal qabatee yeroo Paatriyaarkii ta'an irraa eegalee tajaajila duuka bu'ummaa kan ittiin gaggeessan keessaa macaafa qulqulluu, meeshaalee qulqullaa'oo, fannoo, sibiila arwee, ulee musee fi kan kana fakkaatan hayyoonni, luboonni, hawaasni amantaa akka irraa barataniif dhaloonnis seenaa isaanii baranii fi akka itti fayyadamaniif yaaduun mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti mana kitaabaa fi kunuunsa hambaalee ka'umsa mana kiristaanaa biyya kanaa kan taate Kawaala Aksuum Tsiyoon bakka itti baratanii fi monokkosan Kawaala Makaana Hiwoot Qulqulluu Sillaasee fi Qulqulleettii Kakuu Araaraaf kennuun bakka qophaa'eefiif kabajaan kaa'amuun akka daawwatamuu fi akka irraa barataniif kennaniiru. Haaluma kanaan eebbifamuu Abbaa Saawiroos hojii gaggeessaa olaanaa mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo Kawaala Dawoo Hirkattootaa fi Fayyisaa Addunyaa eebbifamuu Abuna Saawiroos hangafa Phaaphaasii Teeksaasii fi naannoo ishee akkasumas hojii gaggeessitoota waajjira teessoo Paatriyaarkii bakka argamanitti hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaaf kan kennan yommuu ta'u itti gaafatamaan mana kitaabaa fi kunuunsa hambaalee fi hojjettoonni waajjirichaa eebbifamummaa isaanii irraa fudhataniiru. Siidaan yaadannoo eebbifamuu fi qulqullaa'uu Abuna Marqooriyoos onkololeessa 9 bara 2018 Kaatedraala Qulqulluu Sillaaseetti akka eebbifamu gabaafame. Qulqullummaan isaanii godaansa
waggaa 26 booda adoolessa 25 bara 2010 gara qulqulleettii biyya isaanii Itoophiyaatti deebi'uun isaanii ni yaadatama. Eebbifamuu fi qulqullaa'uun Abuna Marqooriyoos mana kiristaanaa diyaaqonummaarraa kaasee hanga paatriyaarkummaatti biyya keessaa fi alaatti tajaajilaniiru. Qulqullummaan isaanii biyya isaaniitti erga deebi'anii eegalee teessoo paatriyaarkummaa isaaniitti haga du'aan boqotanitti waa'ee biyya isaanii, waa'ee mana kiristaanaa fi waa'ee tokkummaa uummataaf haga boqotanitti kadhachaa turuun guraandhala 25 bara 2010 du'aan boqochuun isaanii kan beekamudha. Kanumaan wal qabatee eebbifamuu Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi eebbifamuu Abuna Diyooskoroos barreessaa qulqulluu Siinodoosii hojiin siidaa qulqullummaa isaanii haala irra jiru daawwachuun hojiileen hafan akka xumuramaniif qajeelfama kennaniiru. Siidaan yaadannoo Paatriyaarkii Arfaffaa eebbifamuu fi qulqullaa'uu Abuna Marqooriyoos sirni awwaalcha isaanii bakka itti raawwatame Kaatedraal Qulqulluu Sillaaseetti bakka eebbifamuu fi qulqullaa'uun Abbaa Maatiyaas duree Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasota Itoophiyaa, Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Takla Hayimaanoot, eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasota, luboonnii fi amantoonni akkasumas qondaaltonni mootummaa fi dippiloomaatonni bakka argamanitti akka eebbifamu gabaafameera. Sagantaan Fannoo Kiristoos gamoo mana kiristaanaa Madaadaalamii Mattuutti ol baasuu gaggeeffame. Biyya lallaba Iluu Abbaaboor magaalaa Mattuutti kan ijaaramaa jiru gamoo mana kiristaanaa guddichi Madaadaalamii Mattuu sagantaan fannoo ol baasuu gaggeeffameera. Sagantaan kun kadhannaa abbootiin kan eegalame yommuu ta'u, abbootiin biyya lallaba Iluu Abbaaborii fi kiristaanonni naannoo sanaa hedduun argamuun wangeellii fi faarfannaa Fannoo Kiristoos ibsaniin dhiyaatanii jiru. Waggootan afran darbaniif ijaarsa irra kan ture manni kiristaanaa Bubbuu Madaadaalam Mattuu bifa gaariin hojjetamaa kan jiru yommuu ta'u, guyyaa kana immoo fannoon Kiristoos ol baafamee jira. Gama biraatiin ijaarsi gamoo mana kiristaanaa kun yeroo qabameef keessatti akka raawwatamuuf hordoftoonni amantichaa magaalaa Mattuu fi biyyoota garaagaraatti argaman akkuma kaleessa deeggarsa isaanii osoo walirraa hin kutiin akka itti fufan walitti qabaan koree ijaarsa mana kiristaanichaa obbo Dassaalany Gammadaa ergaa isaanii dabarsanii jiru. Hordoftoota keenya oduun har'aaf qabanne kan haga ammaatti daawwattan ture. Qophiilee OTC afaan Oromoo hafan waliin turtii gaarii.